Nyaata kanas nyaachisa agarsiisan. Kiyya kana keessa mi'aa gochuu kan dursee agarsiisa. Anaaf qopheessite reefa? Siifin qopheessera. Mi'eeffatu gurgurtaa ijaarsa keessa kee gaaf gara biyyaa galta. Gaalbii akka biyya araba kanatti qal'aa mi'aawu. Anumaayyuu osoo akkasumatti nyaadheera jechuudha. Miti seenaa sitti ta'e miti. Nyaadhu ayii ka biyya keenya kun lafuu hin qabu waan ta'eef nyaadhu daabboo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya, nuti nagaa jirra, galata rabbii. Har'a deebi'ee dhufee jira. Har'a mootu viidiyoo haarawaa qabadheetiin deebi'ee dhufe. Kadiirin maal akka jedheen isinitti hima. Kadiirin har'a qursii maaliif daawwattoota keenya wajjin hin nyaanne, viidiyoo bichaa gizee hojjennu, gizee firaankii bichaa hojjennu maaliif hin seennaa? Har'a daawwattoota keenya wajjin qursii nyaannaa. Dhiqadhu kottu jedhaniira, kan itti dhufee dhiqataara. Ani garuu qursiidhaaf osoo hin taane firaankii irratti hojjechuudha. Wajjin tura. Kun qursii haala kanaan qopheessee eegaa Kadiir ammaan dhufa. Kun qursii haala kanaan asitti qopheessee jira. Waan hunda bishaan illee waan hunda fidee jira. Kadiir gizee dhufee qursiin ni dhufa. Na wajjin tura. Kadiir. Hin geessineera hin dhiqanne? Dafi kottu bakka. Dafi kaa, kunoo qophaa'eera. Qophaa'eera, dafi. Hayyee, kottu taa'e gaafillee. Hayyee Kadiir, har'a daawwattoota keenya qursii nyaachuu fi kaameraan jammareera hayyee. Haay, ishii xiqqoo sirreessa. Mul'ata. Mul'ata. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya? Har'a egaa walumaan qursii nyaachuu fi jirtu. Akkam nagaa isiniin jecha, akkam nagaa jirtu? Kottaa qursii haa nyaannu isiniin jecha ka qursii nu dhiyaatee jira. Har'a daawwattoota keenya wajjin qursii nyaachuudhaaf qophoofne. Egaa qursiin bifa kanaan nu qophaa'ee jira, haa nyaannu. Waan hunduu hin jira, haa nyaannu isiniin jedha. Kun ruuz akka arabaatti hojjedhee jira. Maaraq lahaamiitti hojjedhee jira. Haala kanaan nyaata biyya arabaatti illee hojjedhullee. Fidee jaarsa kiyya nyaachisaa isinillee wajjin nyaadha isiniin jedha. Wanti immoo tokko biyya araba fakkaatu gubichaan biyya keenyatti daabboon nyaatama, ruuzinillee foonillee. Namicha ammaan kan nyaata kan dhiiraa sanii nyaata. Nu wajjin nyaadha. Shaayiin jira, bishaan jira, kuduraan jira. Kuduraa moo firaafira jedhama? Kuduraan paappaayii jira, avokaadoon jira, appiliin jira, muuziin jira. Wanti hunduu hin jira, nyaannu isiniin jenna. Kunis haala kanaan ciramee qophaa'ee jira. Kottaa nyaannu isiniin jenna, nu wajjin nyaadha, nu wajjin tura. Ayyee, bismillaahi rahmaan rahiim. Bismillaah. Egaa daawwattoota keenya, nyaanni keenya kan bifa kanaan qophaa'e. Isheen ani biyya arabaatti maan kan nyaadha malee achitti illee maan kan waan nyaadha, asitti illee immoo ruuza ruuza foonii yoo hojjetame Daabboon hin nyaatamu. Daabboon hin nyaatamu, maan kan nyaatamu naan jechaatti. Ani immootu akkuma aadaa biyya keenyatti wanti guddadhe biyya arabaa san agarre waan ta'eef maa daabboodhaan baay'ee nutti tola. Maashaallah, wallaahi mi'ame. Mi'ame? Mi'ame. Mashkuura. Rabbi بعد عارف شوية شوية. Namni mootu comment adda addaa dhiyeessaa turan jiru. Sila maaliif fi mannoo kana mee waan keessa maa haasa'an jedhani. Ani Arabiffa kana baratuuf waan hawwii qabu, yeroo baay'ee hawwii Arabiffa kana baay'ee waan qabuuf Arabiffa keessa makaa haasa'a. Warroonni biyya Arabaa jirtanillee egaa Arabiffa kana warra biyya alaa keessa jiru. Yeroo tokko tokko yeroo bilbilaan bilbiltanillee osoo ta'e akka inni ta'aa yeroo tana osoo nu barsiisanii baay'ee gaariidha jecha. Nyaadhu, bakka nyaata irratti waan gosa fayyadamu. Baay'ee mi'a. Miti. Dubartii moo daabboodha? Lakki lakki. Ani kan jechuun gushaanuma barbaade. Garuu ka daabboo kana keessaa hin qabu malee. Xiqqeessa si gosa xiqqeessa. بس اعطيني ايش يعني. ايش بس؟ مية مية صح؟ Ruuzni maal jedhama inni naannoo? Eeshi jedhama. Qoy qoy mee ani immoo akka biyya arabaatti nyaatan sanas agarsiisan. Kiyya kana keessa mi'aa qoy kan gurgurchee agarsiisa. Anaaf qopheessite reefa? Siifin qopheessera. Nyaata gurgurchee ijaarsa keessa kee gaaf gara biyyaa galta. Gaalmee akka biyya arabaa kanatti qal'aa mi'aawu. Anumaayyuu osoo akkasumatti nyaadheera jechuudha. Miti seenaa sitti ta'e miti. Nyaadhu ayii ka biyya keenya kun lafuu hin qabu waan ta'eef nyaadhu daabbata. Mi'a mi'a ati immoo akkatti nama gorsitu wal gorsinu dhiifama gaa warroonni biyya keessa hin jirre warroonni abbaan manaa keessa biyya keessa jiru warri immoo biyya alaa jirtan. Video call naa wal gorshani maal rakkoo qabatte? Video call ni jira. Lana garuu video call hin jira video callidhaan wal gorshaa isiniin jecha egaa nullee gorsiin keenya irra baay'ee namatti tola. Nyaadhu. Shaayiin barbaadda? Ay booda dhuga. Yaa zamaadha maal harkifattan? Quufe quufe. Quufee? Maayya. Maan kuma lama nyaatte quufta? Quufe. Nyaadhu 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 nyaadhu. Si lammeessa na nyaadhu. Nyaata. Qoy akkatti lammeessa adii. እንደገና ሲጎርሽ አሁን ሲጎርሽ አይ ጉርሻን ከከም ያው ሜዱ በት ነው ያላና harkifatin. Qoy naan kenni qoy. Maal? Nageera. Gadi na dhukkubaa Maal? maal Nyaata maal wanta dhufu dhiisaa? na dhukkubaara. Na dhukkubaara. Ay ati na dhukkube. Gadi na Maal taate maal si dhukkubaara. qabe? Maal si qabe maal odeessa? Ay ati Asii? gadi na dhukkubeera. Daawwan oolu. Osoo nyaata hin deemi. Osoo nyaata hin taane nyaatan qalladdaati gadi na dhukkube. Dayeessi kee ganaadha bara kanumaa si jijjiiqaati. Dayeessi kee gana naan jette Viidiyoo irra bana jirta, gadi haroon na jedhe. dhukkubeera. Ay ati yaa. Gadi na argattu daawwan oolu gadi na ambulaansii haami. Ambulaansii. Amma si dhukkubee ambulaansii yaamnaa? Gadi bana natti shuufin. Haayi. Ay gadi na wayidee kiyya yeroo ta'e na kidnaan hin beeka. Gadi na dhukkubeera. Maashii? Mee bishaan dhugme? Bishaan miti. Na dhukkubeera. Ay gadi na. Maashii. Ay yaa. Bishaan dhugme. Ani barbaadu waan tokko deebisnarra bishaan achitti. Haayi. Ooy. Maal sii godhare? Gadi na dhukkubeera. Osii gitaa hin akkanu si keessa. Argoo si gitaa namni nama. Eessi asitti as hirkadhu akkana hirkadhu kootu. Silkiin silkiin. As hirkadhu ishee viidiyoo dhaamsa. Viidiyoo cuftuu dhiiftu sun rakkoon qabu ambulaansitti naa bilbilii na dhukkubeera daawwataa garuu daawwatu nu godhaara. Akkam. Waay. Waay gadi rabboon dhukkubaara auzubillah misheen irra jimlaan nyaachuudhaaf deemtaa yoo sorkan rakku. Lakka abboo nyaachuufi miti. Bismillah. Maal taate ati qoomii akkana ol deebi asitti hirkadhu. Ay. Haayi. Ay. Hordoftoota keenya wajjin odoo viidiyoodhaan qursi nyaannoo si dhukkubaa immoo ta'e. Gadi kana viidiyoo gadi dhiifamu jeeqameera kun viidiyoon jiddu waan gootu. Gadi na dhukkubeera. Maal taate asi? Ay. Bishaan si fidee ofa banna. Bishaan kun osoo hin jiraan bishaan barbaadu naa bilbilis hin ji'a. Naa bilbileen deema baadiyyaa torbatti illee daanii gadi barni akkana. Ani mul'ata deemsa sun mul'ataara. Milkeeta deemsaa itti yaasee. Amra baaduu taate. Eessa deemtaa? Qo'ee kana gaafna jedheetiin dhuma. Eessa deemta? Qo'ee viidiyoon dhaabaa fakkaata. Viidiyoo dhaabee kasanii rakkoo qabu ati nama waami yookaan nama naannoo kanaatu iyyuu. Nama naannoo kanaatu nama waami deemni. Namichi bal'aa kana kana waami ittiin gochuu ni deemta. Maal naa fiddaa iyyaan bishaan bakkaan hin nyaanne jammar bishaan hin barbaadu maal olii galu. Ati maal tan batta gadiira na rabbaadhaan. Meeqa beenoo nama beekani. Maa maal jira maal? Maal jedhu? Ay. Maal jedhu? Ay. Ka'een danda'u. Asitti akka dhuunfii ta'e ishee. Maal hin ta'a miti as. Maal ishee maal maal maaltu sitti dabalee? Uy, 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 uy. Ashii. Maal jedhu? Yoo. Maal ishee? Rakkoo ajjennaa irratti gabbee waan illee qabaadhe dura rakkadheera. Maal ishee ana rakkoo? Naa bilbilee siin jedhaate bilbila garaas nyaate fidi silkii anuun bilbiladha. Silkiin kee chaarjerii irratti bara. Uff, waan akkamiin godhanii fidduure. Chaarjerii maa bilbila maa eessa sitti dabalee? Ayyaati. Ashii. Eessa sitti dabalee? Ay, beeku. Ana dhukkubu qaali. Mee ishee qabaalla. Abbaan si kanarraa sila kameraa kana dhaamsine qabna. Dhaamsin dhaamsaa fidee nan dhaamsaa dhaqee. Dhukkubaadha kadiiri. Ay. Maal ishee? Daawwattoota keenya kenna dhukkubeera nu nyaanna. Maal kolfitolee ishee? Ay. Deema ishee mormatti. Ayyaa. Qoostaa ishee. Ganna gara kursii keetii biraankii gara barbaade. Bismillah. Ibada ishee wannaatatti. Osoo kameraa laaltullee biraankii gara barbaadetti. Kanaaf kaameraa guyyaa hunda isaa oolu manda itti beera duraayyuu daawwattoota keenyatti seensaratti itti beera. Mana gosa nyaataa irra biraankii irratti hojjedha jedheera biraankii nama akka nyaaddu. Wai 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 wai. Ani dhugaa ishee viidiyoo viidiyoo osoo hojjetaa irratti immoo qalbii akkasii dhaabe wallahi. Odoo viidiyoo hojjetaa jiru daawwattoota keenya hojii qursii nyaanna inni qophoofne malee irra piraankiidhaaf qophoofne ashaayi. Ani yoo duraatu iyyuu daawwattoota keenya qursii qursii wayii dhufanii siin hojii nyaatanii gadi yaadanii ilaalan malee. Ani si jammar duraayyuu biraankii godhuufin qursii kana yaadadhe. Nyaadhu nyaadhu yalla yalla. Wallahi garaan na rifate baay'ee. Yalla yalla. Ayyaa daawwattoota keenya dhiifamaa kadiiri qursii addaa kuchisiisee jira. Piraankiin yalli baay'ee natti fakkaate. Natti fakkaata garuu. Hin beeku anis immoo murteessa sanis. Gara qursii. Bismillah badii akkamitti nyaata kun bineensa ana na rifachiifte ashaayee baallaa ana na rifachiifte ara baallaa baallaa. Qursi viidiyoo ajaa'ibaa hojjetteef hojjenna jenneen qursi nyaannee malee akkasumatti deebitee ati gara biraatti turta. Ara bismillah. Shaayii nyaadhamu dhiifama siin jedheera. Wallahi na rifachiifte. Shaayii dhugna inni shaayii. Nyaadhu qaba naatiin qotanna. Laa silaa. Itti rifadhe wallahi jechuun maaluma sila maaltu sitti lafa dhahe jedhe rifadhe biraa ishee. Dhiifama bakka hadirii. Nyaadhu qaba qursii ishee. Sa'aatii lafa deemaa. Qursiin maal nyaachaa jiraani? Nyaadhu. Ati waan nyaataa jirtu miti kaasitti Nyaadhu nyaadhu Aisi nyaadhu. bitaa isin. Sun mul'ata. Aisi bitaa Ay. Aisi akkana aisi kun maaliin sitti Lakki maali? akka natti taphachuu hadirii. Wallahi achi akkana garagalee natti taphachuu kan. Ishi. Mee amma ishee alhamdulillah garuu. Nyaata kiyyattuu deebi'ee afooytulle. Nyaarte. Adii qal'aa areera. Maali? Haaruu somtee. Innaa odeedha unkiyoo yoo lagaa dollee. Jechuun ati akkasumatti kun ofiifuu waan adda addaa wedha maalii ta'uu wedha ambulaansii na yaami jennaan. Hordoftoota keenya baay'ee rifadhe. Egaa kun Aayishaan keessa deebitee isin ani qursii naa qopheessite jedha malee waan piraankii naa qopheessite hin se'u. Ayyee shigaa itti dachaanee jirra. Qursii keenya nyaachaa jirra amma walitti dachaanii ooyifillee walii goone anillee ooyifisii jedheera ishee. Garuu piraankii akkanaa kana dhaabe ishee. Ammuma amma daqiiqama daqiiqatti piraankii nan godhina. Wai. Shaayii nu buusu kan buufte. Ay. Nagee oole. Ayyee bakka daawwattoota keenya itti dheeressinu. Buna. Shaayii dhuganii. Biraankii sun wajjin. Seenani. Seeraniirani. Qaama xumuru dheeressu. Egaa hordoftoota keenya kana fakkaata. Amma bifa kanaan kun shaayillee qophaa'ee jira, ataahiltillee qophaa'ee jira. Hayyaa egaa viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nuu tura. Qursillee qursii afiyaa isinii haa ta'u nuun jedha. Firaankii kiyyallee akkanaa milkaa'e abdiin qaba. Haga xumura viidiyoo keenyatti waan wajjin turtaniif baay'ee baay'ee galatooma.